Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan keenya bakka jirtan mara salaamni Rabbii qilleensarraan isin haa dhaqqabuutti. Obboleeyyan kiyya insha Allah yoo Allahan fedhe har'a fiidiyoo Hamza Sheekh Jaabir qabadhee isinitti agarsiisa. Hamzaa Sheekh Jaabir Taajjuu Shurrubbee artistii sirbaan beekame san nuti warra sirba jaalatuu miti beekamu. Hamza Sheekh Jaabir warra sirbi halaala jedhe keessa jira. Walaakin Hamza Sheekh Jaabir hin daggafu bakka takkatti hin daggafu wallaahi. Walaakin walaakin du'a jaartii Taajjuu Hilwaa tan jedhamtu harka jaarsa isii irratti lubbuu dhabde. Hamzaa Sheekh Jaabir harka keessa qaba ka gargar baase isaa nama jedhee jira. Walaakin namni waa hubachuun barbaachisaadha. Waa addaan baafachuun gaariidha. Waa hubachuun aadaa muslimtootaati. Muslima jechuun nama waa hubatu. Mee fiidiyoo Hamza Sheekh Jaabir an keessa hin jiru jedhee dubbatee jira. An keessa hin jiru jedhee dubbatee jira. Fiidiyoo san isin daawwachiisa. Obboleeyyan kiyya namni muslimaa osoo waa hubate haalaan bareedaadha. Waa hubachuun gaariidha. Hamza Sheekh Jaabir nama dajjaal hin jiru jedhe. Dajjaal hadiisni sahiihni dhufee keessatti ka attahiyaatu keessatti irraa maganfannu bara. Min fitnatil masiihi dajjaal jenne. Dajjaali sanittuu hin jiru jedha waan haalaan nama kofalchiisa. Subhaanallah. Nama kana hin daggafu. Wallaahi yoo billaahi. Bar namni dajjaal hin jiru jedhin kaafira. Osoo beeku namni dajjaal hin jiru jedhu ka waan itti himan hin fudhanne hin kaafira. Kafara. Walaakin rakkoo hedduu qabaaf jennee rakkoo hedduu qabaaf jennee sababa inni rakkoo qabuuf rakkoo irra hin keenyu. Rakkoo irra hin keenyu. Rakkoo qaba jennee rakkoo irra hin keenyu. Waan hin jirre keessa hin galchu. Hubachuun gaariidha. Hamza Sheekh Jaabir fayyaa miti wayita intalti tun ajjeefamtu ilmaan tun ajjeefamtu inni fayyaa miti. Mee haa daawwannu viidiyoo san. Waa hubachuun haalaan barbaachisaadha. Mee haa daawwannu. Buutu dhalata. Walii gallee Oromoo hunda keessaa nama akkasiitutu dhalata Oromiyaa hunda keessaa. Walaakin baqlawaa bar amma mana haakimaa keessaan jiran. Still amma yeroon haasa'u jiru kana mana haakimaa keessaan jira. Yeroo gartee gochi kun raawwatamus mana haakimaa keessaan jira. Hagi ajjeefama intalaallee inni quban qabu mana haakimaatiin jira jechuu jira. Hin dhageenye. Mana haakima keessaan jira ammaayyuu mana haakima keessaan jira. Wayita gochi sun hojjetamillee mana haakima jira jedha. Namni marti dhagaa jirtan. Walii galaa jirra. Yeroo gochi kun raawwatamus mana haakimaa keessaan jira. Amma ammaa mana haakimaa keessaan jira obboleessoo. Laal. Kun nu agarsiisaa jira. Kana mana haakimaa jira. Mana haakimaa keessaan jira nu agarsiisaa jira. Kun mana haakimaati adeeroo. Namichi kuni adawwummaa maal anarraa qabaatee? Baqlawa kana baana aduwwuma maal irraa qabaatee jira. Dhuga isaati. Maal irraa fedhan? Namni wal ajjeese laa waa haala ajjeese. Ragaa qulqulluu qabatanii dhufuun barbaachisaadha. Baqlawaan kun isattuu intal san dubbisi eessa jirta nama waliin jirta jedhee fa gaafata. Ni ta'a muslimtoota takkas qaba waan feete ta'uu dandeetta waan feete godhuu dandeetta islaamummaa takkas qaba. Koofiyaa keewwatee dhaabbata doo nama kabachiisa. Warri wal waan fedhan wal godhan alatti wal godhan ka godhees gartee rabbi haa araaramuuf kan gartee jechi kun irratti gochi kun irratti hojjetamees rabbi rahmata haa godhuuf du'aayii godhuudhaafi wanni biraan jirtu ana maaliifi dubbii tana keessa na naquu fada namichi fokkotaan kun. Ana maaliifi dubbii tana keessa na naquu barbaada? Barruun amma inni gadhiise san. Wanni inni dubbii san keessa naquu barbaadee fi Hamzaatu bakka gariitti shari'aa haalafe. Nama biratam yaani inni nama hamaa jechuudhaaf rakkoon bira jiru kanuma. Kanuma waan jidduu isaanii jira hin beeknu. Walaakin Hamzaa Sheekh Jaabir xiqqoo ulamaan xiqqoo irraa harkifattee jetteef jedhan malee sun yoo ta'e sun balleesseef jedhanii rakkoo inni keessa hin jirre kekkaawuun dhorgaadha hin ta'u. Dhorgaa hin ta'u. Waan inni keessa hin jirre keessa kaa'uun hin ta'u wallahi. Hubachuun gaariidha, waa barachuun gaariidha. Wanni inni rakkoo san keessa naquu barbaadeef wanni inni rakkoo san keessa naquu barbaadeef ka biraan jiru sanuma. Hubadhaa. Shari'aan hin oggolu. Waan barruu amma ofii barreessee haasawaa jira. Ani barruu tiyya keessatti takkaa kaa je'ee barreessee hin beeku. Barruun an peejii tiyya jala barreessu deemaa laalaa. Guutuu isiidhaa deemaa laalaa. Ani kaan fayyadama kaa. KH'n fayyadama. Barruun an barreessuu fi barruu achirra barreeffamte. Namni sammuu qabu ka barruu tiyya as jala deemee laalee hubachuu dandeya. Walii galaa jirraa? K fi inni H wal bira balleessa jechuudha. K akkana barreessee H barreessa. Ani gaafa gochi kun hojjetamuus, gaafa gochi kun godhamuus irraa quban qabu. Miciyoon mana murtii gurraachaa ka baanan waahee isiirraa isin Mana murtii gurraachaa jedha. Mana murtii gurraachaa hin jiru. Murtii gurraachaa karu maal? Nu naga qabna mana murtii gurraachaa jira. Manni murtii gurraachaa wanni jedhamu hin jirtu. Nu muslimtoota murtiin keenya kitaaba rabbiiti. Nama waa balleesse kitaaba rabbiitiin. Nama dhugaatti qajeele kitaaba rabbiitiin. Mana murtii gurraachaa. Mana murtii gurraachaa kan ma maraataa waan saniinuu kanaaf biitii itti kaate kana. dubbanne. Waahee isiirraa isin barreessine. Alaa kulli haal haa ta'u Hamzaan fayyaa miti oduu hin qabu jedhan. Akhira zamana kee jirra kanamii jaarsaaf jaartiin dhukkee walirraa kaasan. Diinaan baratani mataa rarraasaa tatta'a. Diinaan baratani kitaaba rabbii hin qaraatan. Diinaan baratani abbuu boksiif dhiitichaaf dhabanaa sammana wal haa baasu rakkoo hin qabu. Yoo diinaan baratin rakkoo hin qabu. Oofadhu. Yoo diina baraate ammoo tasgabbii fi rahmatummaa fi jaalalaaf hammannaa fi mararfannaan jiraatta. Walaakin yoo diinaan hin jiraatin yoo qalbii tante keessa qur'aanni hin jirre yoo qalbii tante keessa hadiisa Nabi Muhammad hin jirre akka fetan teksaa wal nyaatan dhukkee walirra haa kaasu namni diina hin baranne namni diina barattu koo baradhu kabajaa baratta haqa abbaa manaatiif haadha mana gaddaan barattan walaakin namni diina hin beekne akkuma warra kana dhukkee walirraa kaasa. Nu artistii ta sirba baasu takka hin daggafnu nu muslimtoota warra diina facaasu qofa daggafna warra barumsa geegeessu barumsa teknooloojii illee haa ta'u barumsa idilee kana haa ta'u ka diinaa haa ta'u namni barumsa barsiisu maraayyuu.